Idan duuba thumma eegasii baddalnaa makaana sayyi'ati ay hawwalnaa haala min shiddati ila rakaa. Laalaa min shidda jabeenyi keessa jiran irraa ila rakaa balloo baafne. Cinqii keessarraa ballootti isaan baafne taakka jii. Thumma baddalnaa makaana sayyi'ati alhasanaa tanaan sii fassara laalaa dhuga jalotti. Thumma eegasii baddalnaa ni jijjiirre. Hawwalnaa jechuu. Makaana bikka sayyi'ati ay cinqii rakkoo miskiinummaa. Alhasanata ay arrakaa balloo jijjiirreef. Ati kalee rakkataa turtee arra gartee ni qabda qabeenya. Kalee qabeenya qabaachuu turtee arra rakkataa. Kalee gartee biyya dhukkee keessa turte dhukkee makiinaa kopheen tee dhukkee makiinaan tee dhukkee huccuun tee dhukkee amma firraa jirti kophee biyya gamsi keessa biyya yoo kophee uffatte torbaan baatii faa uffattu dhukkeen hin jirre carqii irra baasuullee sin barbaachifne achi si geessa laal laa dalagaa rabbi kasaayinas qabullee nagee argata. Dhibeetaafi gaafa mana duuba sagaraa baatu san jechuudha. Si galee? Ammoo horee achumatti ol seentee sagaraa baatee siree teetitti as deebita. Si galee? Thumma baddalnaa makaana sayyi'ati cinqii keessa turte, miskiinummaa keessa turte, rakkoo keessa turte, dhukkuba keessa turte, alhasanata arrakaa min shiddati ila arrakaa balloo gaarii dhukkubarraa fayyatti miskiinummaarraa tujjaarummatti biyya hamtuurraa ga biyya gaariitti ha wa min maradi wasaqiim ila sihati dhukkubarraa gara gartee fayyaa wa afiyata wa min faqri ila alghinaa miskiinummaarraa gara tujjaarummaa maaliif liyashkuru ala dhalika akka galata galchaniif akka galata na galchaniif ijaaban rabbi subhanahu wa ta'ala mee eenyu galata galchare hayoo waati ammallee afrikuma jirta ahoo rabbi isinitti onni haa godhu gaa irraanfate inni afrikaa irraanfate haboosaa abbaasaa maalsaa qarcufate garate dagate warra wajji gartee rakkatee hojii jiraachuu ture cufa gartee ni irraanfata. Ilmi namaa kun akkasi. Ilmi namaa akkasi. Maaliif hadiisa sayyaa tokko jira? Hadiisni maal jaa beektaa? Nama duniyaa tanarra rabbiin itti bal'isee itti bal'isee bargaa hin salaatu hin soomanu kaafira. Kaafira rabbi kafre. Duniyaa tanatti cabsee takkaa luxury jiruun isaa luxury. Jiruu luxury jedhanii beektaami. Manni isaa miliyoona meeqa? Galee mana miliyoona 50 doolaaraa kana ijaarratee keessa galaa. Makiinaan isaa luxury ajaa'ibaa tana. Si galee ta doolaara 500,000 olii. Lifeiin isaa uffanni isaa jalaa gubbaa yoo hisaabdee doolaara 30,000 40,000. Takkaa waan rakkoo jaan arkeen beeku ka'ee du'a. Wayita du'e rabbiin subhaana wa ta'ala fuudhee ibidda keessa cuuphee baasee kaafiraami ibidda naqee baasee waan ja'uun yaa gabricha kiyyaa ati takkaa duniyaa irratti rakkoo agartee jaan. Sigalee? Takkaa rakkattee? Duniyaarra takkaa rahaa harkattee gammachuu harkattee jee gaafata. Duniyaarra gammachuu harkattee jaan takkaa harkadhee hin beeku yaa Rabbi. Nasiya takkittii jahannam naqee baasantu ta jahannam santu dagachiise. Ibiddi jahannam isa dagachiise waan duniyaarra rahaa godhe dila san jechuudha. Hayaas deebi nama muslimaa hadiis sahihaati beekamu nama muslimaati. Rajul muslim nama rabbitti amane ka salfii duraan malee hin salaanne si galee ka gartee ilmaan waan nyaachisu hin qabne kiisha duwwaa gabbaha masgiida gartee dhaqee gizee galee rabbi raashinni isaa mana qaa duniyaa tanarratti rakkoo immoo akkasitti rakkoo immoo inni laal imaana qaba ibaadaa isaa godha ilmaan isaa numa guddifata cinqii baqa mana caccabaa keessa galaa maal ja'a rabbiin fuudhee gartee jannata naqee baasee alatti gata jannata naqee bar jannata urgaawaa ajaa'ibaa kana naqee baasee yaa gabricha kiyya takkaa duniyaarra rakkoo agartee jaan wallaahi yaa rabbi an takkaatuu rakkoo harkeen beeku. Takkittiin inni jannata naqe san isa dagachiifte. Ta duniyaa san rakkoo miti jechuudha. Rakkoo miti. Sigalee kaaniinoo takkaa balloo agartee jaan. Takkaa rakkoo agartee. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni kana goonuuf wanni gartee thumma baddalnaa makaana sayyi'ati alhasanaa, miskiinummaarraa tujjaarummatti, dhukkubarraa fayyatti, cinqiirraa yaada gartee yaada malee laala nama gartee rakkoo stress. Namni kun irra guddaa ka gartee dhaloonni isaa kaansar hin qabne, dhaloonni isaa pireejaa hin qabne, dhiiga danfaa hin qabne, sukkara hin qabne eessaatti dhufa? Hiraar irraa akkatti dhufu hin beektoota. Cinqamee rakkatee maal jee lubbuun asi dhufteef. Yoo maallaqa harkatee dhabe maaliif hin dhabaa? Mashaqqaa. Maaliif hin harkannee? Mashaqqaa. Sigalee? Cinqii isaarraa ballootti isa baasee hattaa cafawu. Sigalee? Balloo bahee jechuudha. Hattaa cafawu jechuun tun ay kathura heddummaate, amwaalu horiin isaa, ilmaan isaa heddummaatee maal je'ee itti cabse Rabbiin. Maal godha duuba? Waqaalu waan jaan bar kalee bar daa ikhwaanii, mee dhaggeeffadhaa, xabiuma ilma namaa laalati. Kaleen qabu arra Rabbiin itti cabse, fayyaa kannee fi kaleen isaa nagaya qabdi, wanni cufti nagaya qaba. Kalee rakkata, arra balloo baase. Kalee biyya hiraar keessa jira, cinqii seelee, arraan tana biyya ajaa'ibaa keessa jira. Boo awoo, ani obboleessa kiyya tokkoon na baase, silaani nan baafne, ani sareen na nyaatte jedha. Awoo, rabbumaa si boo, rabbii maal na baasan? Ani obboleessa kiyyaaf viizaa godhee na baase. Awoo, rabbii duniyaa si kenne, boo rabbii duniyaa si kenne, ati odeessitu maali? Ani dalagadheetiin fide. Laal warra kanallee. Waqaalu waan jaan qad massa aabaana. Aboo obboleessoo, isin rakkoon duratti gartee rakkoon isin dhuftee, aboo ati miskiinan turre, waruma barasaa san fudhadhati, ka mataan malaaxaa, ka barasa qabu, ka ija qabu, ka ija dhabe san, aboo ati barasa qabaachuun turre jee malaayikaan, ati barasa qabaachuun turre, Rabbiin barasa sirraan oofne, ati horii qabaachuun turre, Rabbiin gartee ati miskiinan turre, Rabbiin horii sii kannee ati akkanatti har'a as hin geenye, olii miliyeenara taane. Walakki an abbootii tiyya irraa hin dhaalee jeen. Laala yaa jara keenya. Abbootii tiyya irraa hin dhaalee jeen. Gaala dila kana, loon dila kana. Waqaalu waan jaan qad massa aabaa'anaa addarraa. Amma duraas nuti abbootii teenya gartee addarraa. Sigalee? Maal jennee addarraa? Amraad dhukkuba, wasarraa cinqiin, miskiinummaan durumaa abbootii teenya dhukkubninis tuquu ture, miskiinummaan tuqu turte. Sigalee? Faakazatuhum, aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinii dhukkuba sii dhukkubsate sin fayyifne, sii miskiinaa sin tujjaaromsine jennaani, waa akkanumatti as geenye nuti, abbootii teenyaas akkuma dhukkubsatanii miskiinawanii isaanuma irraa agartee inni taate maal taate, maal odeessite sin jaa. Galee waqaalu waan jaan qad massa aabaa'anaa, abbootii teenyaa tuqee jedha. Akkama abbootiin teenyallee miskiinoytee dhukkubnilleen isaan tuqee akkamatti as geenye, akkamatti eegasii tujjaaran, eegasatti eegasii gartee dhukkubsatanii eegasii fayyan. Addarraa'u dhukkubni, wasarraa'u miskiinummaan, beelti, fa'akhadnaahum baktatan jee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eega isaan firra wallaalan, fa'akhadnaahum isaan qabne, baktatan ay faja'atan dingatatti, wahum laa yash'uruun. Wanni hamtuun akka du'a dingataa taate beektaa? Du'a dingataa ta Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jee, almawtul faj'aa akhzatun wa asaf jedhe, akhzatun qabiinsa badaa, duuti dingataa hamtu beekadhu. Hadiisni immoo mawtul faja'ati rahmatan lil mu'miniina wa akhzatu asaf lil kaafiriin. Hadiisni jedhu da'iif, hadiisni akkas jedhu da'iif. Mawtul faja'ati, duuti dingataa, rahmatan lil mu'minin, mu'minaaf rahmataa tayyattu ka jedhu hadiisni da'iif. Hadiisni sahiini mawtul faja'atu akhzatu. Qabiinsa gartee asaf qayyama yaaddeessu. Siin toobatin, si waan halaaka keessa jiru, si akka malee irra jiru, Rabbiin gartee akkuma gabbaatetti hafu, makiinaa si dhoytee du'u. Akkuma fe'amtetti gartee si gartee salaatin kasaaraa laala. Tanaaf bar walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhuuf abooruu inni isin keessaan bahin isinii muslimaa malee. Ishaa'ii kan salaannee ustee teessa. Asriin salaattu boodaan walirra salaataa jetta. Kanuma bar dandeessu. Kanuma dhaqqabdu. Yoo karaa kana duute akkam taata? Kaatimaa akkatti baddu agartee ati. Du'a dingataati yoo kutte hoo. Mawtu fajaa. Si galee? Fa'akhadnaahum isaan qabne bakhtatan ay faja'atan dingatatti. Wahum laa yashuruuna haala isaaniif hin beeyneen. Haala isaaniif hin beeyneen akkanatti isaan qabnee isaan halaakna jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. Mawtul faja'a. Firraa karadhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii zikrii godhu, sii quraana qara'u, sii kheyrii dalagu, sii soomana afaanii qabu faa yoo duute barati bar min ahlil jannaa bar sii soomana afaanii qabu. Eegasi waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaw anna ahlal quraa aboo warri magaalaa kun aamanuu osoo Rabbitti amananii yoo wattaqoo osoo Rabbiin sodaatanii lafatahnaa alayhim barakaatin min assamaa. Allahu akbar. Aboo mee dhaggeeffadhu yaa aboo. Illaa warri magaalaa kunis musiibaa balaa balaan deemaa beekadhu. Allah. Mee laal warra magaalaa kan salaanne ka zinaan lafa balleessu. Ha? Ka diraagaan lafa balleessu. Ka gartee geeyin dubraa fi dubri walitti idaamu dhiiraa fi dhiirri walii idaamu magaalaa guutuu balleessan. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu walaw anna ahla alquraa anna ahla haadhihi alquraa aboo warri magaalaa kun aamanuu billaahi Rabbitti osoo amananii Rabbii tokkichatti sanama gabbaruu dhiisanii, sheeka gabbaruu dhiisanii, anbiyaa gabbaruu dhiisanii, malaayikaa gabbaruu dhiisanii, muka gabbaruu dhiisanii, a'oo yaammachuu dhiisanii, wattaqaw Rabbiin sodaatanii lafatahnaa calayhim aboo silaa isaan irratti bannaa bar lafatahnaa calayhim riskii bar dhawu itti gaggoonaa bar laaladhu nama gartee laaladhu beenziila dila kana addunyaa irraa tokkoffaa beenziila namni gurguratu eenyu? Suudii itti aanee Raashiyaa faatti aana. Raashiyaa tana Rabbi beenziilaan badhaaseeti ikonomii isii akkanatti akkana goggodhanii hurgufanii diddee qad jettee dhaabbatte. Suudiin amma dhiyoo tana guyyatti $1 biliyeena gurgurachuu jirti. Kalee gartee waa'ee warri ikonomii wayitarraa dubbatan $1 billion guyyatti daily jechuudha. Sababaa gartee barmiila gartee beenziilli wargaazni kun qaalaweetti guyyatti $1 biliyeena gabii baatitti biliyeena 30. Si galu jira? Ikonomii akkana si godha Rabbiin. Si cabsa yoo fedhe. Ganda fedhe kannaa ganda fedhe ni dhorka. Si galee? Yuraaniyem Raashiyaa irraa bittu Ameerikaan guyyatti $1 biliyeena Raashiyaan harkatti Ameerikaa irraa san irratti sanction keenya maaqabii irra keenya san irra wuxinan keenya yuraaniyem, meerkurii, gaaza, sibiila adda addaa akkana si badhaasa Rabbi yoo fedhe. Si galee? Walaw anna ahlal quraa si galee warra gartee kaafiraatis kan muslimaatis tuma cabsa Rabbiin. Maal jenne gartee? Inna Allaha qasama baynakum arzaaqakum kama qasama baynakum akhlaaqakum. Fa inna Allaha yuuxi duniyaa man yuhibbu wa man laa yuhibbu. Dhageesse? Rabbiin duniyaa ni kan nama jaalatuu fi kan jaalanneefis. Walaa yuuxi iimaana illaa man yuhibbu. Iimaan ammoo nama jaalatuuf malee kan. Iimaana nama jaalatuuf malee kan. Ati duuba waan gootu karadhu, Rabbi karadhu, dalagadhu. Suudii maarree kanatti kannee biyya Arabaa kanatti cabsee kana nu godhee san histii. Yaa Rabbi akka isaanii kannitee nuufis kanniji. Karadhu. Eenyu? Ha? Akkas jii karadhu. Idan waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala walaw anna ahla alquraa. Yaaboo warri magaalaa kun aamanuu osoo amananii, wattaqow Rabbiin osoo sodaatanii, lafatahnaa alayhim barakaatin mina samaa, samii tanarraa barakaa bargartee rizqii tanatti cabsinaa barjaa Rabbiin, barakaatin mina samaa'i wal ardi, samii fi dachiirraa, dachiirraa waan ba'u gaazaa ajaa'ibaati, samiirraa waan ajaa'ibaa roobaa kanaa roobaa dhaq sigalee. Walaakin immoo kadhabuu, ni kijibsiisan. Fa'akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, fa'akhadnaahum isaan qabne, bimaa kaanuu yaksibuuna, waan isaan dalaganiin, badii isaan dalaganii isaan qabne, duniyaatti cabsine. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Yaquulu ta'ala mukhbiran an qillati iimaani ahli alqura الذين أرسل فيهم الرسل: فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها. جي ربي أمة نبي الله يونس نيادة، نبي الله يونس بن متى، يونس بن متى، لا تفضلوني على يونس، رسول صلوات ربي السلام عليه جي، صلى الله عليه وسلم جي. إرجما ربي warra gartee ummata Nabiyullah Yunus azaaba irra fidee Rabbiin irraa deebise. Maal jee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu Yunus ayata 97 irratti, 98 irratti? Falawlaa kaanat qariyatun jee, fahallaa kaanat qariyatun, maan taane magaalaan maan jirre isa qariyaan gartee aamanat amante, fanafa'aa isii fayyade, iimaanuhaa iimaanni, illaa qawmi Yunus, ummata Yunus malee hin jiru jedhe. Sigalee? Lammaa aamanuu kashafnaa anhum cadaaba alkhizyi fi lhayaati duniyaa, azaaba garte akkasitti irra finne irraa deebifne jedhe Rabbiin. Wamatta'naahum ilaa hiin. Tanaaf walaw anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw jedhe Rabbiin. Aamanuu sigalee, aamanat quluubuhum bimaa jaa'at bihi rusul, waan ambiyaan dhufteen tan osoo fudhatanii. Amma nuti itti amannee itti amanne abbaa. Arraan tana waan ambiyaan aboo rasuula islaamii kana jeerra aktivistii tokko warra siyaasaa tokko akkana je'eetu irra fudhatama qaba. Irra fudhatama qaba. Maaliif maa amannaa itti namanne? Akkanaan duuba gartee Arabatti maarree kannee maarree kannee, akka Rabbi si kan nu feeta, akka Rabbi si cabsu feeta, duniyaa faayidaa qabdu ta'ati masgidatti ijaarrattee ta ibaadaatti gootu feeta. Akka Rabbi sii kannu ajaja waan Rabbi siin jee godhe godhe santurra gaarii, ta Rabbiin subhaana wa ta'ala ati qaceelteetti sii kannu santurra wayyaa. Maaliif akka gartee kheyriitti daleysu kara fedhe kana Rabbi abbaa fedhe immoo kaafiraas ta'e muslimaas ta'e itti cabsa. Immoo ati kadhattee yaa Rabbi kheyrii dalaga nakkannee hojje siif kanna. Tanaaf barakaatin min assamaa, barakaa samiirraa, wal ardi dachiirraa, walaakin kadhabuu ni kijibsiisan. Faakadnaahum isaan qabne, bimaa kaanuu yaksibuun, waan isaan dalagataniin, badii isaan dalaganiin isaan qabne. Gala badii isaaniitiin isaan qabne, isaan balleeyse. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba gartee qaceellumni hedduu barbaachisa. Yoo amanuu diddanoo guyyaa bar fiigaa ooltan yoo feene azaabaan isin hin finnu. Afaamina ahlul quraa, sani amananii warri magaalaa, an yaatiyahum ba'sunaa ee azaabuna, azaabni keenyatti dhufu amananii? Hay moo misaayila defense missile kaayyatanii mee wal ajaa'ibnu. Akka Raashiyaan gartee fi biitti adda addaa Ameerikaa qabi maali qabi biyya isaanii guutuu marsanii gartee defense misaayila godhanii xayyaara gartee dhufu halaalatti akka tiitichi gartee inni jirutti dha godhanii irraa deebisan. Azaaba Rabbii akkasitti deebisuu dandeenii? Misaayila azaaba Rabbii dhoorku yaanii tolfatanii jiranii? Hal yastati'uuna haadaa? Laa yastati'uuna, hin dande'an, hin dande'an. Laal waan jedhu Rabbiin: afa amina ahlul quraa, sa warri magaalaa if amana, an yaatiyahum isaanitti dhufu amana, ba'sunaa ay azaabuna, azaabni keenya, bayaatan ay waqtu bayaatin, isaanii rafu. Sigalee? Bayaatan jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, isaanii rafu. Bayaatan ay laylan, halkan isaanii rafu, halkan isaanii rafu isaanitti dhufu amananii. Afa amina ahlul qura ay al-kuffar, sa kaafirini amana, an yaatiyahum ba'asuna ay adhaabuna bayaatan ay laylan, halkan, wahum naa'imuuna, isaanii rafu, halkan isaanii rafu, azaabni yoo itti dhufe akkam ta'an? Mee akkam ta'an? Sii gartee defense missile gamaa gamana godhattee saatalaayitii laalu, waan si dhufu saatalaayitii ta'e gartee misaayilaan dhawanii ganda dursanii si deebisan. Sii dur lambaa shidatu, sii gartee dur lambaa shidachuu turte sanii si deebisan. Saatalaayitii ta'e dhawanii, walaa moobaayilii, walaa waan takka hariiroo ta'e haada kee jijjiran. Akkasii jechuudha. Kanaaf bayaatan ay laylan jechuu, halkan isaanii dhufuu, wahum naa'imuuna, isaanii rafu. Dubani amannaare aw amina ahlul qura ammallee an yaatiyahum ba'sunaa duhan, yeroo waareedha ammaas azaabni Rabbii dhufuu amannaa. Aw amina ahlul qura, sa warri magaalaa, warri kaafira Rabbi kafre kun, an yaatiyahum, isaanii dhufuu, ba'sunaa ee azaabuna, azaabni keenya, duhan, yeroo waareedha jechuu. Laal haala shughliin wa ghaflatiin isaanii busy, kaanni rafaa, kaan ganama dalagaa fiigaa. Laala nagarra akkatti fiigu namni kun dalagaadhaaf. Namuu gartee gara kana dalagaa yeroo waaree tana, kaan dalagaa fiiga, kaanni rafa, kaan maal jaa, kaan dalagaa irra jira, duruu dalagaa eegalee. Ba'sunaa duhan ay azaabunaa duhan, yeroo waaree, wahum yalcabuuna, isaanii taphatu, kaan waan biraa taphataa, kaanni dalagaa, kaan maal jaa. Laalladhu, dhufee azaabni cal isaan godha. Tsunaamii ni beektaami. Oduma isaan kaanis rafuu, kaan bishaan gubbaa bashannanuu, kaan zina jiruu, kaan maali jiruu, akkasi fixe walumaan guututti. Afaaminuu duuba makra Allah, duuba mala Rabbii gartee, makrii Rabbii, mala Rabbii gartee amananii. Egaa afaaminuu makra Allah ay ba'sahu wa naqamatahu wa qudratahu, dandeeytii isaa, wa akhdahu iyyaahum haala ghafla, isaanii daguu keessa jiru, jabeenya Rabbi kana dandeeni. Falaa yaamanu makra Allahi, aboo mala Rabbii namni gartee fitti amanu hin jiru garte. Maaliif qophooytee ida firraa gartee diliitee dhiiftee kheyrii dalaguudhaan sigalee, azaaba gartee badii dalaguu dhiiftee, yeroo Rabbiin kiyya na dhufu hin beeku, azaaba Rabbii kiyyaa yeroo inni dhufu hin beeku jettee gizeedhaan qaceeltee nagayaan teessa. Falaa ya'manu makra Allahi illa alqawmul khaasiruun. Ummata khasaaramaa malee mala Rabbii namni amanu hin jiru. Kasaaraa hamtuudha jechuudha. Kasaaraa hamtuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nun kasaarsini. Rabbi subhaanahu wa ta'ala badii jalaa Rabbi nu haa baasu. Adaabni Rabbii gartee dingatatti nuu badii irra jiru, nuu alaaka irra jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuu hamtuu irra jiru, nuu badii dalagu jiru, Rabbi gartee ruhii nu keessaan baasin. Toobannee, nuu toobatee zikrii godhu, kheyrii dalagatu. Ruhiin teenya akkasii gartee yoo nu keessaa baate irra gammanna. Khaatima alamru bil khawaatim. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Ee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.